Na dhageessu ta'e, ayyee, yoo na dhageessu ta'e fayyaa ta'aa, ulfaadhaa. Baay'ee baay'ee schedule busy ta'e keessaa dirqama kabajaa keessaniif, ulfina keessaniifin gidduun dhufe nagaa mastiin gaafachuu malee haasaa dheeraallee hin qabu. Dhuguma otoo dandahamee sila halkanii guyyaallee si waliin haasa'e natti tola. Yoo ammoo haala as jiru hubattanii, xiqqoo gara kanatti yaada kiyyaa deemsisuu irra silaa waan irratti xiyyeeffatamuu qabutti xiyyeeffachuutu narra jira waan ta'eef, yeroo gabaabduu qofaa, amma break irra jirra. Waan daqiiqaa xiqqooti. Isheematti fayyadamee nagaa sin gaafachuu barbaada. Baga jiraattanii. Dhaamsi sinii qabu dhaamsuma xiqqoo. Oromoon hojii walaa dorgomu. Arrabaa waliin dorgomiin. Mataa gadi qabadhaa, hojjedhaa. Mul'achuun homaa gatii hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo waan barbaadu beeka. Gaaffii sabaati harkaa qaba. Waraanicha egaa kallattii baay'eetiin akkinni waraana hin taane ka godhu waan baay'ee jira. Namni yoo waa gochuu dadhabe, qabsoo kanatti gufuu ta'uu yoo baate, qabsootti gufuu ta'uu dhabuuni akka nama rasaasa tokko gumaacheetti hin ilaala'ani. Kanaafiyyuu buusii miti dubbiin keenya. Maallaqa funaanuu miti dubbiin keenya. Sirnadha ijaarrachuu feena. Kan boru egeree Oromiyaa, ijoollee Oromoo, ijoollee keenyaaf biyya taatu. Mul'ata qabna. Mul'anni kun immoo akka qoosaatti galman ga'u, gufuu baay'eetu dura jira. Gufuun kun immoo akka salphaatti hin ka'u, wareegama guddaadha gaafata. Kanaafiyyuu Oromoon maallaqa qofaa irratti sammuunsaa qiyyaafatee yoo hojii hojjeta ta'e, yeroo hedduu walitti bu'iinsa dhadhala. Ani gama koo yoo maallaqi haa hafuyyuu jechuutti hin jira. Isinummaan ijaarama. Lawyerraa ijaaramu, economistiin haa ijaaramu, warri engineeraas haa ijaaraman, jaarsi haa ijaaramu, dargaggeessi haa ijaaramu, jaartiin haa ijaaramu, akkas jechuutti hin jira. Ijaarsa kana keessatti immoo walitti dhufee abbummaan qabaachuu fedha waraana bilisummaa Oromoo irraa. Silaa qaamaan bira jiraadhee wareegama lubbuu, dhangala'uu dhiigaa, cabuu lafee kafaluu hin danda'u. Dafqan dafqee argadhu irraa immoo yoo lilmee tokkollee bittiifii ta'ee ittiin gumaacha. Ka jettan yoo ta'e immoo, akka nun diignetti, akka nun xiqqeessinetti, akka wal nun nyaachifnetti sirnaaf tartiiba tolfanneerra, sanaan nu gumaacha. Yoo sanaan gumaachuu ka hin barbaanne taatan immoo dhaaba tolfadhaa. WBO qofaa miti, haa baay'atu, rakkoon qabu. Sabni guddaan kuni yoo dhaaba baay'ee qabaate mormiirraa hin qabu ani. Maqaa WBOn garuu daldalamuun qabuuni ejjennaama koo yeroo hundumaati. Hankanaafin oduu gama diyaaspooraa kana dhiise. Ergan oduu dhiisee hojii matti hin jira. Waraanni bilisummaa Oromoos hojii matti jira. Namni yoo walii galuu dadhabe, akka walii galuu hin qabnetti walirraa fagaachuu osoo hin taane, walii galuu dadhabuu keenya irrattuu walii gallee walii beeknee taa'uun ni danda'ama. Dhuguma effort guddaatti gootanii, baay'ee itti invest gootanii, qophii kana qopheeffattanii yeroo dheeraa tonsi waliin ture natti tola. Garuu qophiima kanallee fashalsuuf, doomsuuf Oromoonti jiru kun akkitti walirratti hojjetanis immoo akkasuma hin arge. Ani carraa waan miidiyaa waan akkasii hordofuu sana hin qabu. Ani hojii kootti hin oola. Amma immoo ergan as dhufee daqiiqaa 2, 3 ennaan laalu waan akkasiifaatu deddeema. Ela yaa Oromoo, maallaqni miileenaan hojjennee argineetu bu'aasaas, fafasaas, temptation inni qabu sundumaa argineerra. Dubbiin maallaqa miti. Dubbiin qaanii gabrummaa bara dheeraa jala jirru jalaa bahuudha. Dubbiin bara waggaa 5, 10, 20, 30, 40, 50tti Oromoon eessa gahuu qabdii tarsiimoo tokko lafa kaa'achuudha. Bilisummaa arguu dandeenya ta'a, arguu dhiisuu dandeenya ta'a. Biyyi hin darbu, sabni hin darbu, dhaloonni hin darbu. Dhaloonni hin darbu ennaan jedhutti fufiinsa qaba, walitti ejjaadha. Nuti immoo yeroo tokko ni dabarra. Legacy akkamii keenyatu dabarra? Seenaa keessatti galmeen seenaa maqaa keenyaa akkam jedheetu qoraa? Isa kana haa ilaallu. Dhimma maallaqaan laaliina. Buusiin maallaqaa lilmee nuu bitti yoo ta'e bu'aa qabdi. Achi keessatti isinis abbummaadha qabaattu. Kan kanarraa hafee waraanni bilisummaa Oromoo har'a 200 miti, 300 miti, 2000s 3000s miti. Kuni buusii isin buustan qofaan socho'uu akka hin dandeenye beektu. Buusiin isin buuftan suni abbummaa akka qabaattaniif qofa. Waraanni Bilisummaa Oromoo bajanni isaa guyyaatti miiliyeenaanidha socho'a. Beektu lakkoofsa isaa. Kun hundi rasaasadha dhukaasa. Hin nyaata, hin uffata, hin hidhata. Kanaaf iyyuu dubbiin maallaqa silaa otoo taate, maallaquma walitti qabachuu osoo taate, kara deemaa hundumaayyuu gabbaruun hin danda'a. Dubbiin maallaqa walitti qabachuu miti. Kanaaf tokkitti daandii kaayyanneerra. Daandii sanarra deemaa. Wal tokkoomsa. Daandii sana dura immoo dhaabbachuu barbaaddu yoo ta'e, diinnu nu dura jira, rakkoon qabu. Wal hubannee ijaaramee waan biraa karaa kanarra Oromoon gaaffiin ishee galma ga'uu danda'a jettanitti amantan hojjedha. Waan baay'ee argeera. Dhaqaarraa hirmaadhaa jedhamee kan achii booddee garuu buusii immoo karaa keenya fidaa. Waraanni Bilisummaa Oromoo karaa isa baasuu danda'u tolchate, karaan biraa hanni sun maaf barbaachise? Hanna sana nurraa dhiisa, of danda'a. Yoo ka maraate jiraate wal ta'a, maraatuu keessan hidhadhaa Oromoo. Yoo rakkate jiraate wal ta'a. Buusaa gonofaa qaba, aadaa qaba Oromooni. Oromoon beela'ee naman kadhatu, wal gargaara. An kanaachi gaachana sabaa akka ta'e kana silaa namni yoo maqaa isaa dhaga'u akka barbaadetti waan barbaade huccuu ofiiyyuu ofirraa baasee kenna waan ta'eef, ishee sana jala dahattanii waa gochuun gaarii miti. Namni mana kana keessa jiru hedduun isaa nin beeka. Committed. Warra of kennee olola hedduu dandahee wal harcaasuu mannaa walitti dhufnee, waliin taanee, tokko taanee, waliin dhaabbannee, qaanii gabrummaa addunyaa kanarratti hiriyyaan qabne sabni guddaan kun, warri na gabroomsee lakkoofsaan nun caalu, dinagdeen nun caalu, baay'ina uummataan nun caalu, baay'ina daangaa bal'ina lafaan nun caalu, wisdomiitiin nun caalu. Yoo waan fedhe ta'eyyuu, carraa barnootaa yoo dhabe, Oromoon natural wisdomii qabaa jechuudha. Kana hunda keessa dabartaniitu, olola meeqa keessa dabartaniitu asitti walitti qabamtanii jaarmiyaa ABO utubuutti jirtan. Namni hedduun ABO hin beeknu jedha. ABOnis WBOnis numaa jechuutti jirra malee maqaa haaraa miti kun. ABOn jaarmiyaa siyaasaati. Jaarmiyaa siyaasaa hawaasummaa, dinagdee, dippiloomaasii, waraanaan galma ga'uuf hojjetu. Sana keessaa shareii guddaa kan qabu, lafeetti cabee, dhiigatti dhangala'ee, lubbuutti dhabee ka shareii guddaa taphatee galmaan ga'uuf hojjetu WBO. Kanaaf iyyuu WBOn controlii ABO irratti qabaatee ABO WBO ta'e malee wanti jijjiirame tokko iyyuu hin jiru. ABO WBOn beeku onnaa hedduu WBOn beekuu jechuudha. Waan biraa tokko iyyuu hin qabu. WBOn beektan yoo ta'e immoo akka inni ta'uu danda'utu naan galu jechuudha. Political military commandii iddoo tokkotti dacha'ee karoora baafatee, har'a eessa oola, boruu eessatti socho'a, waggaa 5, 6, 10, 20, 30tti immoo Oromoo garamitti geessaa jedhee dhaaba hojjetaa jirudha. Mul'ata qabna. Mul'anni kun kan inni galma ga'uu danda'u istiraateejii yookaan tarsiimoo hedduutu jira. Kanaaf dhiisaa, waliin harcaasiina. Namni baay'ee odeessaama ture. Waggaa 3, 4, 5 duras immoo odeessa. Wanti inni odeessaa ture ennaa waggaa 1 darbu, ennaa waggaa 2 darbu, ennaa waggaa 3 darbu gaaffa. Question godha, measure godha. Lafarratti nama hojjetu barbaada. Oromoo rakkoo Oromoo teessee Oromootti himaa yoo oolte homaa gatii hin qabu. Balbala namaa rurrukuti. Deemi, waa barbaadi. Gara deemetti miilli taa'u silaaftuu homaa gatii hin qabu. Miilli deemu garuu waa dhala, wayitti bahaa jechuudha. Balbala namaa rurrukutaa. Piroofeesar Mahammad dhiyooma kana innaa waasoo dhagaye. Gaaffii Oromoo jennee, Oromoon rakkoo qabdi jennee, biyyoota adda addaatti deemnee waraqaa barreeffannee galfannee, waraqaan keenya dubbifamuu diddee shelf taatee achitti dhukkee tu irra qubataa jedhe. Ee, dhugaa. Namni nun dubbisu ture. Akka Oromoo, akka WBOtti dhiisiitii, akka Oromoottuu sabni guddaanii lakkoofsi isaa hammana ga'uu fi lafa dachee hammana bal'attu qabdu suni akka sabaattuu hin beekamtu. Har'a wanti tiksee looniitti homaatti hin baatu, ijoolleedha, waliin galtu, waliin hin deemtu, waliin hin dhaabbattu, siyaasa iyyuu hin beektu, fuuldureen ishee maal akka ta'e hin beektu ka jedhametu addunyaa kana dubbachiisuu jira jechuudha. Kanaaf lafarratti waan hojjetamu rationally, logically and reasonably measure godhaati judge nu godha. An kanaachi Ebeluun akkas godhe, ebeluun akkas ta'e, akkasitti akkas nu godhe.